Ayyaana milishaa waggaa 30ffaa ilaalchisee kan kabajame yoo ta'u, ayyaanni kun hamilee jajjabeessuudhaaf borus diina akkam goonee akka ofirraa dhowwinu kan nutti agarsiise waan ta'eef aananis kana qopheessee akkanatti sisimachuu isaatiif aana siin galateeffannaa nan galateeffadha maqaa keessanii jechuudha. Kanatti aansuudhaan akka adda dureetti dawwee aanota jiran keessaa dawwee adda jechuudha. Maaltu adda taasise? Wal dhaggeeffachuun waan guddaadha. Waan ajajaan tokko jedhu fudhatanii qajeelcha raawwachuun waan guddaadha. Yeroo baay'ee rakkoon nu mudataa ture maali? Salaam askabbaariin jirus milishaan jirus wal dhaggeeffachuun rakkoo ture. Eega sirreessine gabaarra dirreerraa muuxannoo guddaa fudhannee jechuudha. Kanaaf yeroo baay'ee rasaasan nu kaasina kanan godina aansin hin jennu diinni akka nu dheessu kan taasisu nu keessas baay'ee ture. Diina itti siqneet harkaan qabuun hoggaanuu jiru dabnee meeshaa nu kaasnee akka diinni nu irraa dheessu taasisaa ture. Kuni sirrii miteennee waan gadi buunee ilaallee qorannee jijjiiramni kun dhufuu kan danda'e sababa kanaan jechuudha. Kanaafuu hamilee amma qabdan kana caalaatti dabaltanii diina ofirraa dhowwuun akka fakkeenyaa akka taatan abdiin sirraa qabaa jechuudha. Kanaaf nus duuba jirraa artummaa dhagaa jirtu artummaa ji'a afuraffaa keenya gasenne diinni maal akka ta'e yeroo ammaa kana nageenyi akka dhufuuf warri asitti akka kennan kunis sababa keessanii sababa keenya. Mee warri yeroo darbe waraana wajjin turtan salaam askabbaariin harka baasame.